Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan keenya mee har'aan tana waa'ee haadhaarraa haadha jechuun maal jechuudha? Ummaa teessan ta isin deeyse jechuun maal jechuudha? Hangam takka qalbiin isii dhugaarraa isin jaallatti jechuu waan isin ibsu takka mee viidiyoo gabaabaa tokko isin agarsiisa. Mee obboleeyyan haadha ummaa teessan hanga isiin isiniif jecha fidaa taatu beekuudhaaf mee namaa miti bineensuma irrattuu mee ilaalame. Mee bineensuma kana laalaadha waan haati taate isinii haa galtu. Mee haa ummaa teessan irraa fagoo jirtan qalbiin sii isin bira jirtii bilbilaaf dubbisaa. Ummaa teessan mee yaadaanis gammachiisa qalbiidhaanis gammachiisa. Mee waan haati taate viidiyoo kana laalaa. Bineensa ilmoo isiidhaa fudhatee nyaachuu deemu garraan mataa ifii dura kanniteef. Ifii kuttee bineensa dura dhaabbattee akka inni ilmoo sana itti hin deemne if kannite. Dura dhaabbattee if kannite. Ceetee dura baate argitee haadha jechuun akkana. Tanaaf rabbiin eega ifiiti waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaa wabilwaalidayni ihsaanaa. Tanaaf ifitti aanse rabbiin na gabbaraa eega si haadha abbaa keessa tola oolaa rabbiin. Nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Eenyuttiin tola oola jennaan ummu kaadhatee eegasii ummaa ta'e eegasii ummaa ta'e san boodaan abbaa kee wanni nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam joof iccitiin tana jechuudha. Mee ummaa teessaniif yaadni isin qabdan akkami ilmoon irra hedduu haadha yaadattu ummaa teessan yaadadhaa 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 ummaa teessanii bilbilaa lakkii irraa fagaattanii ijoolleen ammaan tanaa irraa fagaattee tetteessii fagaattanii hin tattaa'inaa qalbiin isii yeroo hunda dhaabbata yaada keessaniin bira jiraadhaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.